والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. عن أبي محمد الحسن بن علي بن أبي طالب رضي الله عنهما سألت رب الرجال قال نجئ حفظت من رسول الله صلى الله عليه وسلم نين حفظي ارجما ربي ترى نجا في رحمن ربي رتاجراتو نين حفظي دع ما يريبك lakkisii waan si shakkisiisu, haraamii fi halaal ta'uun isaa si shakkisiisu firraa lakkisi, ilaa maa laa yuribuka, gama waan si shakkisiisnee maqiya, gama waan si shakkisiisnee maqiya, gama waan qulqulluu jettee itti amantu gama sanii maqiya. Gartee da'a, lakkisi, maa yuriibuka, waan si shakkisiisu lakkisi, ilaa maa laa yuriibuka, gama waan si shakkisiisnee maqiya. Fa inna sidqa, dhugaan, xama'aniinatun hin agarree ziqiidha qabdiya, ziqiidha namaa kanniti sabaata. Wal kazibu wal kaziba, kijibni, riiba, shakkiidha, kijibni shakkii. Dhugaan sabaata namaa kanniti, ziqii. Kijibni immoo shakkiidha, shakkii. Mal khayru jennaanu is'al nafsaka jeebar. Khayrii lubbuun teetu ni beektiya, waan qalbii irratti sabatteetu khayriidha jee. Sharriin immoo waan qalbii keessa olii gas deemee atuu nagarree namni akka sirratti hin millanne sodaattee jee. Argitee? Dhugaan ziqiidha namaa kan itti sabaatu. Ziqii qalbii haa dhugaan. Boo dhugaa dubbadhe amma booda wanni fedhe haa dhufu hin jiru hin jiru. Dhugaa dubbatanii dhugaan jeeyan. Dhugaan eenyu fayyaddi beektaa dura? Namichuma dubbate san fayyaddi. Atuma haaratti baafataa dhugaa. Xamaaniin ala hin jenne atuma haaratti baafata dhugaa. Dhugaan dubbadhe sheenaa takkan qabu. Akkasii akkasii suma fayyaddi dura. Kijibni immoo riiba. Hirriba sitti hin dhiisu. Hirriba sitti hin dhiisu. Gizee galtellee gara gaggaltee garaa kana aboo boomu. Akkamuma taane obboleessoo. Gartee immoo kijibni akkanuma gaafuma tokko nu as ba'a. Ani nutti as ba'ee zeeroo nu deebisaa jira. Gartee akkas da'amaa yuriibuka, waan si shakkisiisu, halaalii fi haraam ta'uun isaa si shakkisiisu firraa dhiisiyaa. Warcii yaaniin kana warcii yaaniin. إن الحلال بين وإن الحرام بين وبينهما أمور مشتبهات فمن اتقى الشبهات، نمني شبهات waan namarra wal fakkaate san dhiisee, faqad istabra'a lidiinihi wa cirdi, diin isaatii fi naamusin isaa qulqullaa'e. Kanaafuu da' maa yuriibuka, dhiisi waan si shakkisiisu, haraamii fi halaal isaa ta'uun si shakkisiise adda siin bahin dhiisi, sirfirraa alaa jambi kaayi, ilaa maa laa yuriibuka, gama waan si shakkisiisnee maqiya, gama waan callaa halaal ta'uu itti amantu san gama san maqee. Maal jennaanu, faman ittaqa shubahaata faqad istabra'a lidiini wa cirdihi jechuudha. Akkas diin keetii fi naamusni kee hamatamurra. Diin keetii fi naamusni kee hamatamurra firraa waan mushtabihaata walirra laaqame kana dhiisuu irra wayya. Da' maa yuriibuka, waan si shakkisiisu lakkisiiya, haraamii fi halaal ta'uunsaa, ilaa maa laa yuriibuka, gama waan si shakkisiisne, haraam ta'uunsaa si shakkisiisne callaa gama san maqii. Fa inna sidqa xamaaniina, dhugaan sabaata namaa kannitiya, ziqiidha namaa kannitiya. Dhugaan qalbiin irra quufti bar, dhugaa qalbiin, dhugaa qalbiin irra quufti. Wal kadhiba immoo, kijibni, riibaan, shakkiidhaaya. Atuu galtee irreftu bar. رواه الترمذي، ترمذي أديس، وقال نجي حديث صحيح، حديث قل رجيا. قوله يريبك يجوخن هو بفتح الياء، بفتح الياء، يا فتادا، وضمها، ضمانيس yariibukaa fi yuriibuka lachuunuu ni ta'a. Itruk, lakkisi, maa tashukku fi xillihi, ono laal, waan halaal ta'uusaa shakkitu lakkisii, wa'adil, maqi, ilaa maa laa tashakku fi, waan hin shakkine, waan isa keessatti hin shakkine maqii, gama san maqii jedhe. الثالث، حديث سدفادا، عن أبي سفيان، أبا سفيان الراوجي فمي، صخر بن حربي جانين، صخر بن حربي موتي ورا مكة كذي، ورا مكة إذا ورا أبي سفيان رضي الله عنه، رب الرجالة، في حديثه الطويل، حديث سا في قصة سينا هرقل خيست. Hiraqla Qeesaris ni jaan, mootii biyya Ruum Hiraqla jaaniin. Seenaa Hiraqlaa keessatti qaala ni jee ilaal, qaala Hiraqlu, Hiraqli ni jee. Abbaa Sufyaan saafaan meeytee naggadaaf Shaamii yaaman, naggaadee biyya Makkaa san ol meeysaa jee, ol meeysaa jee, ol meeysaa jee. Ati eenyu? Ana mootiin isaanii. Ati mootii isaaniiti? Ee, asiin taa'i, durarra taa'i, isin immoo jarri hojii deemtan kun hudduu duubaan taa'a jeen. Abbaa Sufyaan kana if dura kaa'ee, isin immoo isa duubaan taa'a jedhan. Midhaan shammada naggadaaf Shaamiyyaa. Ani mooticha keessan kanaan gaafii gaafadha, yoo inni dhugaa naa hime ja'a jeen, isa duuba ja'a jeen. Yoo inni gaafii isin gaafadhee kijiba na hime naan ja'a jeen, isa duuba ta'a je'ee. Abbaa Sufyaan kana akkana kaayee gaafachuste. Gaafate. Dheeraa, qaadisni dheeraadha. Gaafate je'een. Namni isa dura nabiyyummaa tana himate ni jira isin keessa? Hin jiru jee. Dur isin keessatti kijiba ni hima? Lakki, kijiban beeku gurbaani, Saadiqul Amiin, Muhammad Amiin maqaan isaatu, takkaa kijibeen beeku. Gadi namni isa jala deemu kun xiqqaachaa dhufe moo guddachaa dhufe? Yaaboo, namni bar guyya guyya dabalaa deema. Namni diinsaa kana qabate takkaa amantiirraa deebi'ee maal deebi'a? Namni takka isa jala deeme khalaas. Eega ahaddii ni diiga. Ahaddii maal diiga? Ahaddii takkaa nu diigee hin beeknu. Ahaddii takkaa nu dura jira gaa. Tanaaf akka godhu Rabbumaa beekaa. Eega jaarsi kun dhuguma Rabbii sanii beeka, Rabbaan Sufiyaa kun. Warra Muhammadii qabsaa'ee Muhammad Makka irraa baase sanii. Wallaahi, wanni inni dhugaa dubbadheef jee, mooticha biyya Arabaa guddaa saniitu mootii addunyaa dura taa'ee kijibee jedhanii na arrabsaniif malee jee. Akkaan Muhammad jibbuun silaa jee. Kijibumaa irratti fuula jee silaa. Maqaa isaa eeggatee laal. Maqaa isaa eeggatee jechuudha. Maqaa isaa eeggate. Jaarsa Arabaa guddaa Araba bulchu san. Santu mootii addunyaa dura gad taa'ee kijibee naan jedhanii jee, namni na arrabsa jee malee jee. Akkaan Muhammad jibbuun jee silaa laal. Silaa kijibumaa irra dhadhoofa jee. Mootichi kiyyeenii bar eega takkaan kijibin, namni namatti ilaarraan kijibin Rabbitti hin kijibu kaa jeen. Rabbitti hin kijibu jeen. Rabbitti hin kijibu, eegaa namni namatti hin kijibin ilaarraa Rabbiin ni erge jee waan hin qabne Rabbitti hin kijibu. Namni imaana amane akkasumatti heddummaachaa dhufa. Wakazaalika xabi'atul iimaan jee. Imaanni xabi'aan isaa, bashaashaan isaa, gammachuun isaa hogguu nagarre galkaa qalbii kana seente, abbummaan fadheewu ittuma maraata. Xabi'aan imaana akkanuma jee. Jee eeggaa akkasitti deebisaa inni deebise sana cufa bakka itti godhe eekkam abbaan Sufyaan. Ganaa Makkaa baaftaniimi, Makkaa ariitaniimi, ee. Ganaa Makkatti quudhuu dadhabdanii amma isin Makkatti qorqoddanii achi ariitaniimi jeen. Ganaa nagasee addunyaa qabatee kunoo ganda kiyya kanaa qabataa jeen. Bakkaa miila lamaan irra kaaya kana ganaa bakka tanaa qabate. An silaa isin ta'e miilaan irraa dhiqa jeen. An silaa isin ta'e miilaan irraa dhiqa. Akkas jeen. Laal. An Abii Sufyaan Sakhri ibn Harbi radiyallahu anhu, Rabbi irraa jaalatu, fi hadiisihi xawiil, hadiisa isaa dheeraa, fi qissati Hiraqlaa, seenaa Hiraqlaa keessatti, qaala, ni je'e Hiraqlu, Hiraqli ni je'e: "Famaazaa ya'murukum?" Mee Muhammad kun maalfatti isin ajaja? Yaani nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, nabiyyi maalitti isin ajaja? Sallallahu alaihi wasallam, nagaa baa fi rahman Rabbi irratti haa jiraatu. Qaala Abu Sufyaan, abbaan Sufyaan ni je'e: Qultu, nin jee: yaquulu, ni ja'a: "Ibudullaha wahdahu, Rabbuma qofa gabbaraa, walaa tushrikuu bii, ittiin qiddeessinaa shay'an, waa takkallee, watrukuu, lakkisaa, maa yaquulu aabaa'ukum, waan abbootiin teessan ja'an, Hubal, Uzza, Laat, waan abbootiin teessan jettu kana hin je'inaa lakkisaa." Waya'murunaa bissalaat, salaataas nu ajaja, salaata nu ajaja. Waan abbootiin teessan jettan dhiisaa nuun ja'a. Ammallee salaatatti nu ajaja. Wassidqi, dhugatti nu ajaja. Wal afaaf, haraamirraa if qabu, haraamirraa if qabu kanarratti nu ajaja. Wassilati, fira maxxanfachuun nu ajajaaya. Muttafaqun alayhi, Bukhaarii Muslimii irra walii galee. Amma dhuguma hin jenne abbaan Sufyaan. Dhuguma jee? Dhuguma himee. Nabiyyiin dhugumatti nama ajaje, fira maxxanfadha. Fira maxxanfadha, dhugaa dubbadha, haraamirraa if qaba, salaata, dhugaa dubbadha. Rabbitti hin qiddeessinaa, waan abbootiin teessan jettu san hin je'inaa. Akkana nuun ja'aa jeekam. Moo kijibe abbaan Sufyaan? Kanuma kijibe. Protokoola eeggate, protokoola beektaa? Protokoola waan jedhanii jira. Akkamittiin Araba guutuu kana qaanyeessaa yaa? Yaaboo jeen laal ala. An silaa isin taate miilaan irraa dhiqaa. Ganaa as qabachuu jiraataa jee. Akkasii dhugan nu ajajaa jechuudha. Gartee dhugaan hangam takka barbaachisaadha amantii keessatti. An Abii Saabit, abbaa Saabit. Waqiila, ni ja'ama, Abii Sa'iidin, abbaa Sa'iidis ni ja'ama. Waqiila Abii Waliid, abbaa Waliidis ni ja'ama. Sahal ibn Hunayfi. Laal, namni abbaa Yaziidi beekus abbaa Yaziid ja'an. Namni garii abbaa Saabiti beeka. Ka Saabit beeku abbaa eenyu ja'an? Abbaa Saabit ja'an. Ka Sa'iid beeku abbaa Sa'iid ja'an ka. Akkas jechuudha. Ka Waliid beeku abbaa Waliid jeen. Akkas jechuudha. Akkana. Tanaafi ogguu takka abbaa Sa'iid ta'e, ogguu takka abbaa Waliid ta'e, ogguu takka abbaa eenyu ta'e? Abbaa Saabit ta'e. Jaartii afur qabaami isa? Jaartii afur qaba hojii kaase, jaartii sadii qaba, jaartii sadii qaba. Aya, mucaan tokko Dirree Dhawaa jiraami. Tokko Dirree Dhawaa jira kaa, tokko Finfinnee jira mucaan. Tokko Adaama jiraami. Warri Adaamaa san ogguu inni achi dhaqe maal jedhanii yaaman? Saabit Adaamaa jiraami, abbaa Saabit jedhanii. Finfinnee ogguu dhaqee hoo? Waliidii Finfinnee jira, abbaa Waliid jedhanii. Akkas jechuudha. Dirree Dhawaa hogguu dhufe hoo? Abbaa Sa'iid jaanii jechuudha. Akkasii jechuudha. Malee shakkii miti wanni kun. Shakkii miti wanni akka tarreessa isheenni shakkii miti jechuudha. Ijoollee sana numa qaba? Ee numa qaba. Akkas. An Abii Saabitin Abbaa Saabit. Waqiila ni ja'ama Abii Sa'iidin Abbaa Sa'iidis ni ja'ama. Waqiila Abii Waliid Abbaa Waliidis ni ja'ama. Maqaan isaa eenyunni? Sa'al ibn Hunayfi. Wahuwa inni kun Sahal kun Badriyyun warra Badri duulerraa. Namni Badri duule laal warra Rabbiin i'maluu maa shi'tum keessan. Radiyallahu anhu Rabbi irraa jaalatu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam nabiyyi Rabbi nagaa fi rahman Rabbi irratti haa jaalatu qaala ni jee je. Man sa'ala Allah ta'ala namni Rabbii ol tahe kadhatu shahaadata shahiidummaa kadhatu bisidqiin dhuguma saniin shahiidummaa kadhate. Yaa Rabbi karaa kee keessatti na kuffisi diin Rabbii ee karaa kee keessatti wareegummaa akkaa wareegamu diin Rabbii osoon qabsaa'uu na kuffisi je'ee shahiidummaa kadhate bisidqin dhugaadhaan ballagahu Allahu Rabbiin isaan gahaaya manaazila shuhadaa'i darajaa warra shahideedhaatiin isa gahaaya. Darajaa warra shahidee saniin isa gaha. Wa in maata yoo du'ellee alaa firaashihi firaasha isaa irrattillee yoo du'e Rabbi darajaa warra shahidee kannaafiya. Maali jennaan dhuguma sanii murate jechuudha. Dhuguma sanii yaa Rabbi shahidee na godhi. Yaa Rabbi diin kanaaf je'ee amantii tanaa ol qabee sababaan diin kana ol qabu jechaan karaa Rabbii keessa wareegamaa je'ee carraa san naa kannii hiree san hiree wareegama karaa Rabbii keessa wareegama san je'ee dhugaadhaan ka kadhate Rabbiin osoo firaasha irratti illee du'e darajaa shahidii san kannaafiya. Laa naamat uyuunul jubanaa Khaalid ibn Walid sodaataa Rabbii hirriiba irraa haa fudhatu jedhe. Rabbi sodaataa hirriiba irraa haa fudhatu. Qaamni isaa kun bakka 80 foyi goraadee fi eeboo fi xiyyaa waraana. Lola gurguddaa kana isaan lolee Mu'taa jedhanii Qaadisiyyaa jedhanii lola gurguddaa islaamni duule kan Khaalid duule injifatee jira. Takkaa hin duune lola sana achi silaa du'uu fedha barni silaa achi du'uu fedha. Akka gaalaatti hin ciisee du'e jee akka gaalaatti hin ciisee du'e jee haa ana amuutu kal baciiri jee akka gaalaatti hin ciisee jee. Laa naamat uyuunul jubanaa Rabbi sodaataa hirriiba irraa haa fudhu jaa. Wallee sodaataa du'aa'ii Khaalidiitti qeebalame jaarsaa sodaataa waan rafuu. Yaa Rabbi je'een jee namtichi sirrallee hin beeku. Yaa Rabbi je'een jee sirrallee hin beeku. Osoo arjaa kiisha lama gootee arjaa silaa kiisha lama goote. Jeeyna silaa lubbuu lama gooteef jee. Sodaataa silaa goblaa itti goote jee. Bakka sodaatu san irraa haa bararu yaa Rabbi sirrallee hin beeku jeen jee. Sirrallee hin beeku yaa Rabbi silaa sodaataa goblaa itti goote jee. Bakka sodaatu san irraa haa bararee kutu. Namni meeqa gaafa wanni san dawwallee eessa jirta jennaan Finfinneen jira nun jee. Waliin dalaynaa asuma waliin dalagu jirraa guyyaa dalagaa Finfinnee jira inni. Haa. Ammaa asitti dawwalle gaafa biroo. Ashee kan jiru ammaan fagoon jiraawii. Gaafa nagaya ammoo ka dachii guutees. Gizee lol rabshaan dhaabbatte dachii guute. Gaafa nuti qabanii asii as nu ari'an san inni biyya hin jiru warri sin ja'a. Illee goblaa qabaa kute. Silaa goblaatti godhe jee yaa Rabbi. Yaa Rabbi silaa goblaa sirallee hin beeku jee bar dhuguma isaatii dhuguma isaatii. Akkasii Khaalid ni abaaree jaallaan. Amma niyyaa qulqulluu sanii murannoo sanii yoo kadhatan firaasha irra rafan inna fil madiinati rijaalun maa salaktum xariiqan walaa qaxa'tum waadiyan maa sirtum masiiran deemisa tokko waan deemtan. Walaa qaxa'tum waadiyan, laga tokko waan ceetan, illaa shaarakuukum fil ajri, ajriidhaa yoo isin sharrakan malee. Hum fil madiinati yaa Rasuulallah, Madiinaa taa'aniitii asitti nu sharrakanii? Na'am, habasahumul uzur, rakkoo isaan hambisee, yaa rakkoo isaan hambise. Garuu immoo sawaaba eenyu argatan? Sawaaba warra duulee argatan jechuudha. Niyyaan dhugaa gartee amma niyyaan bara kanaa kana niyyaan bara niyyaan bareedduu bara. Amri ibn Jammu, yaa nabiyyi Rabbi, ijoollee tiyetan narraa dhorku, ati hokkolaadhaa Rabbiin uzrii sii godhe jedhanii mana na hambisanii beeraa fi manguddoo keessatti akkaan jiru akkana godhanii, ijoolleen tuni na uzrii qabda jedhanii, laysa ala al-a'raj harajun hin jiru, jinarraa dhorku ijoolleeti. Yaa nabiyyi Rabbii, ilaala, ana hokkolaa kiyya kanaanii jannata keessa hokkol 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 jechuu fadhaa jiru. Dacuuh, dhiisaa firraa, la'allahu yurziquhu shahaada, la'alla Allahu yurziqu, firraa dhiisaa, yoo Rabbiin si sheeydummaa razaqe maaliif beektanii miti. Ulaa dura dhaabbatee Amri ilma Jammu, yaa Rabbi jee, yaa Allah, yaa Rabbi, qe'ee tana deebistee nan hongeessinaa, jaartii diimtuu bareedduu tana mana dhiisee kana nyaawa. Silaa namni bar jaartii diimtuu tana yaa Rabbi itti na deebisi, yaa Allah. Namni bar fildii ba'uudhaaf Finfinnee kana fildii dhaqee magaaluma keessa fildii ba'uun hin jirtu. Fildii bahanii dalaganii, kanaafuu yaa Rabbi, yaa Rabbi, ijoolleen nagaa nu galche jaabi. Ulaa dura dhaabbatee yaa Rabbi, qe'ee tanan na galchitee nan hongeessin jee kutee bar. Amri ibn Jammu du'e bar, du'e, jannatatti arge jee nabiin isaa. Laal, kudhub jee deemu, miilli lamaan tolee, okkolaa miti inni anaa okkolaa okkoliin jaa jeemi isaa miila lamaan qabu akkanallaa saggaaru saggaaruun jannata keessatti arge. Niyyaa bara niyyaan bareedduu yoo jiraatte. Sa'iid ibn Jubayri hidhanii deeman. Mootummaan eenyu wanni ifaa jira gaafa san, eenyu maqaan isaa jedhanii, Hajjaaj ibn Yusuf faan amata meeqa jalaa dhokotee, ama 10 jalaa dhokoteeti Hajjaaj faan. Hajjaaj bara ulamaa'ii 1000 hojjete, bara ulamaa'ii gateef ama 10 jalaa dhokotee, laal, nan dhiisu jee, ama 10 booda Rabbi irraa hin qaanfadhee jee. Namuma dhokochaa oolu Rabbi irraa qaanfadheetiin as bahe jee. Hogguu san bakkaan an jiru san namni na xoqqomee na qaban jee. Sanii booche jee, miciyoon tiyya xiqqoon booche jee. Deema ayyoo tee yaamiin jeen jee. Hogguu ayyoo si yaamte akkaan jeen jee, ama 10 duraan gaaf tokko naaf isaatti keenya du'aayii kadhannee, du'aayii kadhannee, du'aayiin osuma kadhannu taanii dabarree nuu mi'ooytee shahiidummaas kadhannee, basii mi'ooytee guutaa kana qaba sii mi'ooytee, du'aayiin tun kaati daqiiqa 5tti dhaaba jette, daqiiqa 50tti hin dhaabdu, sii mi'ooytee, yaa Rabbi tanaa, yaa Rabbi tanaa, yaa Rabbi tanaa, osuma tanaas jennu shahiidummaas jennee kadhannee, akkasi Rabbi gaafa san nurraa qeebalee, wanni an deebi'u hin jiruuti, ayyoo teetiin akka jettuu, yaa micayyoo, jannata wal agarra ji'inii, jannata wal agarra ji'inii. Akkasitti ajjeesanii bar. Sa'iid ajjeesee bar. Hajjaaj halloo baasee halloo irratti ajjeese. Wallaahi, na booda nam tokko na ajjeeftu jee, na booda nam tokko na ajjeeftu bar. Dhugumatti Sa'iid booda nam tokko na ajjeefne bar. Eega Sa'iid ajjeese booda, alla Sa'iid narraa dhorkaa, alla Sa'iid narraa aangoorra taa'ee kan uummanni paarlaamaa akka taa'u way, Sa'iid narraa dhorkaa jee ka'ee fiiga, qaban lafatti. Maal ta'e mootichi? Alla Sa'iid narraa dhorkaa. Maaluma itti haasawa galgalaa ganama uummata rabba ishee, Sa'iid narraa dhorkaa. San booda du'ee bara, Hajjaajiin du'ee bara. Hogguu du'ee booda osuma akkasi baaraguu caraqamuu du'e. Osuma Sa'iid narraa dhorkaa jiru maraatee. Sani manaamaan gurbaan tokko harke Hajjaaj. Aboo Hajjaaj, akkam Rabbi si godhee, yaa bada kaa'inticha, akkam Rabbi si godhe jennaa, yaa obboleesso, namaan irraa gate san, sheekkootiin irraa gate san Rabbi hoggu takka takka ni ajjeese yaa. Sa'iid jecha immoo hoggu 70 ni ajjeese yaa. Hoggu 70 ajjeesee na deebisee sa'ii jecha akkasana godhee rabbi. Gartee namni akka carra qaasirra jiru kana dhugaa sitti hin fakkaatin. Akkasitti rabbiin laal. Rawaahu Muslimu, Muslimi odeesse, wa in maata alaa firaashihi, firaasha irratti illee yoo jee rabbiin darajaa shahiidummaa kannaaf yaa. Rawaahu Muslimu, Muslimi odeesse. Alkhaamisu, hadiisni shanaffaadha. An Abi Hurayrata radiyallahu anhu, Abbaa Hureyra irraa odeeffamee Rabbi irraa haa jaalatu. Qaala ni jee, qaala Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam. Ergamaan Rabbi ni jee, nagaa fi rahman Rabbi irratti haa jiraatu. Ghazaa ni duule nabiyyu nabiyyiin tokko min al-anbiyaa'i anbiyoota irraa kan ta'e salawaatullaahi rahmataa fi wasalaamu nagayni Rabbii alayhim isaan irratti haa jiraatanii. Faqaala ni jee nabiyyichi kun liqoomii ummata isaatiin. Laa yattabi'anii akkana jalan deeme rajulun gurbaan tokko malaka handhurrate bid'a imra'atin qaama intala takkaa handhurrate wahuwa inni yuriidu barbaadu an yabnii bihaa nagarree itti ida'amuu barbaadu. Walammaa yabnii bihaa ganaa itti hin ida'amin akka na jala hin deemne asuma na jala hafuura. Namni tokko kan maharii kafalee qaama intala takkaa mallake. Halaal godhatee ka. Maharii kafalee halaal godhatee qaama intala takkaa mallake handhuurrate. Halaal isaa goo halaal isaa taatee. Deebi'ee isii tana itti ida'amuu barbaadu ka ganaa itti hin ida'amin akkana kana jala hin deemnee. Maaliif kun amma ni loolamoo intala san yaadu intala maarii kafalee halaaleeffate ka wajji gadi hin ciisin ka wajji hin taphatin eessa jirti qalbiin? Isuma jirti jechuudha. Kuni salfuma guuta malee akkanaa kun asuma na jala hafu jee. Maaliif jennaan laa yattabi'anii akkana jala hin deemne laa yatba'anii jaasa rajulun laa yatba'anii laa yatba'anii akkana jala hin deemne rajulun gurbaan tokko malaka handhuurrate bid'u qaama imra'ati intalee takkaa handhuurrate halaal godhatee maharii kafalee jechuudha. Wahuwa inni yuriidu barbaadu an yabnii bihaa itti ida'amuu barbaadu. Walammaa yabnii bihaa ganaa itti hin ida'amin. Akkanaa kun asuman na jalaa hafuu yaa akkana jala hin deemnee yaa. Walaa ahadun ammallee namni tokko banaa buyuutan mana jaare. Lam yarfaa irratti hin darbin. Suqufahaa gombisaa irratti hin darbin. Nama tokko kan mana dhaaba kana jaaree fixe. Dhaaba kana jaaree fixe. Gana ammoo gombisaa irran kaayin akkanaas akkana jala hin deemnee yaa. Maaliif? Ni yaada kunis. Maaliif? Manni yoo gombisaa irra hin kaayne gidaara kana roobaa sirraa jijjiisa. Horofa irraa haqa. Eh? Horofa irraa haqee akkasii sirraa jijjiisa. Eh? Manni mana ka ta'u waa lamaan. Dhaaba ijaaruu fi san booda gombisaa irra kaayuudhaaf mana ta'a. Yookaan mana hin taane. Walaa ahadun ammallee namni tokko banaa buyuutan mana jaaree lam yarfa'a suqufahaa gombisaa irran kaayin kunis akkana jala hin deemneeya. Walaa ahadun ammallee namni tokko ishtaraa ganaman re'ee bitate. Ow khalifaatin hashaalee nagarree dorrobduu bitate. Ta dorrobde. Harshaa nagarree dorrobde ta wanni garaa qabdu. Ilmoo garaa qabdu bitate. Wahuwa yantaziru inni eegu. Awlaadaha ilmaan siidhaa eegu. Kunis akkana jala hin deemnee. Kunis akka nama hin maaliif jemmaan immaa walumaa galattuu namni duniyaadhaan shaagalan dhalaa jechuun duniyaa, jaartii jechuun duniyaa, akkasiin hashaan dorrobaan ilmoo dhaluu irraa eegatan kunis duniyaa leecollo, akkasiin manni dhaaba ijaaranii gombisaa irraan kaanis leecollo. Namni leecolloon addunyaatti jirtu barteemma, namni shahawaanni duniyaadhaatti jiru, faffeetiin addunyaadhaatti jirtu kun akhiraa akkamitti dalagaa qabu? Kun akkami shahiidummaa lubbuu kannaa kana qalbiin ganda jirti moo as jirti imma? Kun lubbuun kannuu kaa akkanaa kun. Yaa lubbuun kannu kun amma shahiidummaan kannu hin kannu, ganaa man deebi'ee mana san jaaruu deema. Ganaa deebi'ee ilmoo san barbaada, ilmoo san guddisu. Ganaa deebi'ee jaartii san kotaasisuu fedha. Akkasimi ka qalbiin duniyaa bira jirtu kun akkana jalan deemnee. Kamtu deemuu qaba? Ka if kannee deemuu qaba. Ka lola kana if kannee arra jannatumaan seena kajoo qaba. Arra asumaaniin firdoosi seena kajoo jechuun akkanaa deemuu qaba malee kaganaa jaartii san deebu, kaganaa hashaa san deebuu fadhu, kaganaa mana san deebi'eetiin qoqororra kaayoo akkanaa maal si godhaa jira? Akkasi na jala haafaa jee bar, haafaa jee. Fagadaa akkasi duule nabiyyichi kun. Fadanaa ni dhiyaate min qaryati, ganda itti duulu sanitti dhihaate. Salaata al-asri, yeroo salaata asriidhaa dhihaate. Oo qariiban min zaalika, yoo salaata asriidhatti yeroo dhihaatu ganda sanitti dhihaate. Faqaala jee lishamsi, aduudhaan, innaki atis ma'amuratu, yaa aduu atis ajajamtuudha. Wa ana anis ma'amurun, ajajamaadha. Nu lachuu har'a ajajamnee jirra. Anis ganda kana dhukkeen irraa kaasinaan jaan. Atilleen deemii lixi siin jaan, bahii lixi siin jaan. Nu lachuu ajajamnee jirra. Kanaafuu asuma dhaabbadhu jeen aduu. Asuma dhaabbadhu. Maali ganda kana amma asrii duratti dhukkeerraa, asrii booda dhukkeerraa kaasu deemaa bara. Yoo amma aduun lixxe kalaas ganda dukkana dachiin akkasiin. Allahumma yaa Rabbi ihbishaa, qabi, aleena nurra qabi, aduu tana asuma nurra qabi har'a. Akkasi fa hubisat, akkasuma qabamte. Dhaabbatee gam harree aduu nabiyyiin aduu dhaabe, nabiyyi mucaa tokkicha kanaa jira. Nabiyyi aduu dhaabe gartee dhaab, yaa Rabbi dhaabi aduu tana asitti jee dhaabbatte, hattaa hanga inni fataha Allahu alayhi, hanga Rabbiin magaalaa san irra banutti, ganda san isa rabbanee injifachiisutti. Fajama al-ghanaa'im, akkasitti wali qabate boojuu ganda sanii. Fajaa'at, akkasitti dhufte, ya'ni naaru, ibiddi dhufte, lita'akulahaa, nyaachuudhaaf dhufteya. Boojuu warra dur beektee ibiddaa samii bu'ee nyaate. Yoo gaa hattummaan keessa hin jiran buutee nyaatti. Garee hoggusan immoo gizee nyaachuu dhufte falam tat'amahaa, hin qammasneeya. Nyaachuu miti, ni hin qammasneeya. Maaliif? Wayii keessa jira ka haraamiin keessa jira jechuudha. Yoo wayii irraa hir'isan jechuudha. Faqaala je'ee nabiyyichi sun, inna fiikum, isin keessa, guluulan, nama boojuu tana dhoofate jira, nama waa dhoofate jira. Egaa wanni ibiddi nyaachuu dhabdeef guluulaa jira, waan dhoofamee jira. Falyubaayi'nii, haa addiina godhu, min kulli qabiilatin, gosa cufarraa'u, rajulun, gurbaan tokko addiinaa godhuya, gosarraa bakka bu'ee, gosa cufarraa'u tokko gosarraa bakka bu'ee haa addiinaa godhu. Akkasitti namayyuu gosa cufarraa bakka bu'ee, gosa cufarraa namni tokko tokko bakka bu'ee aaddii isa godhe. Aaddii isa godhe. Ogummaa aaddii isa godhe falaziqat, maxxante, yadu rajulin, harki gurbaa tokkoo, biyadihii, harka isaa maxxante. Faqaala jeen fiikumul ghuluul isin keessa wani dhoyfame jiraa jeen gosa teessa gosa tana keessa wani dhoyfame jiraa jeen. Falyubaayi'nii qabiilatuka haa addii na gootu gosi tee. Gosti tee akka jirutti isin keessa amma laal gosa ta'an najaa baase gaa gosa tana keessa jiraame gosti takkittiin tun tokko tokkoon addii naa godhan. Isin keessa hattummaan isin keessa jirti. Akkasitti gosa tanarraa ogguu harka haddii godhan Falaziqat maxxante yadu rajulayni harka nama lamaatu isa maxxane. Aw salaasatiin harka nama sadiitu biyadii harka isaan maxxane. Faqaala je'ee fiikumul ghuluul isin keessa wani dhoyfame jiraaya. Hattummaan isin keessa jirti. Fiikumul ghuluul isin keessa wani dhoyfame jiraa. Jennaan fidaa waan fuutan san fidaa jennaan fajaa'uu ni fidan bira'asiin mataa fidan misla ra'asiin baqarati mataa nagarree akka loonii fakkaatu mataa loonii fakkaatu fidan garuu min zahabi dahabarraa kan ta'e mataan san mataa nagarree akka mataa loonii fakkaatu garuu maalirraa inni min zahabi dahabarraa kan ta'e fidan. Fawada'ahaa akkasiin nabiyyiin kun kaaye mataa wanni dahaba san boojurra kaaye fajaa'ati naaru akkasi ibiddi samii dhuftee fa'akalatahaa nyaatteeya. Falam taxilla halaal hin godhamne ganaa'imu alganaa'imu boojuun li'ahadin nam tokkoof halaal hin godhamne qablanaa nu dura. Dura jechuudha. Boojuun eenyu qofa halaala godhamti? Nabi Muhammad qofaa jechuudha. Khusuusiyyaa waan nabiin dhuunfa qabu irraa tokko kana. Uummanni Muhammad kophatti qaban irraa tokko kana jechuudha. Boojuu warra dur ibiddaatu samii dhufee nyaata. Yoo isiin hattummaan keessa hin jiran. Uummata Muhammad immoo boojuu akka nyaatan godhe jechuudha. Maaliif jennaan miskiinummaa isaanii beekeeti. Dhaba isaanii beekeeti. Rakkoo jira. Dhaba isaanii beekeeti. Akkasitti akka nyaatan godhe jechuudha. Falam taxilla alganaa'imu li'ahadin qablana. Halaal hin godhamne boojuun nam tokkoof ni dura. Summa ahallallaahu lanaa eeganaa Rabbiin halaal nu godhe alganaa'ima boojuu. Limaa ra'aa waan arkee jecha da'fanaa dadhabbii teenya waan arkee jecha laafintii teenyaa fi wa ajzanaa dadhabbii teenya waan arkee jecha. Fa'ahalla haa lanaa halaal nu godhee. Muttafaqun alayhi Bukhaarii Muslimii irra walii galeeya. Akkasi boojuun ummata Muhammadiif halaal godhamte jechuudha. Sallallahu alayhi wasallam. Ammallee nabiyyiin aduu dhaabe. Nabiyyii kana qofaa jira. Ammallee namni duniyaan shaagalte raaree qabsoon dhaqu jechuudha. Maal jettan? Shamcuun. Shamcuun ilma jaa kitaabni. Akkasitti namni addunyaan shaakalamtee raaree qabsoo maal sii lola? Namni mana jaaree maal jaansa afaan keenyatti? Dhiigan qabu jaanii dhiigaa hin qabu jaan namni mana jaaru. Akkas jaanii ni beekanii dhiigaa hin qabu jechuun bar yaadaa fi wanni isaa cufa mana sana irra jira jechuudha. Maal sii godha akkana? Hajaartii waa maarii kafalee mana ol naqatee biraa deeme hoo? Kunis qalbiin booji'amtee bar. Akkasi. Haashaa dhaluu dhaluu jettu biraa deemoo. Kanaaf jara namas. Akkasi namni duniyaan shaakalame akhiraa barbaaduu hin danda'u jechuudha. Masiila jira amma. Mafuumni wanni asirraa barannu namni addunyaadhaan xamadame. Shahawaataan xamadame. Dilas maraa miti, diiniif dilas maraa miti jechuudha. Khaliifaatiin jechuun, khaliifaatu jechuun, bifathil khaa'i, khaafataadhaan mu'jamaa jallifamaa kan ta'e, wa kisra laami, laam kisraadhaan khalii jaamiti, jam'ul khaliifati. Hin agarre hedduu hashaati, hashaa hedduu, hashaa hedduudha jechuudha. Jam'iidha jechuudha, hedduu hashaalee jechuudha. Wahiya naaqatul haamila, gaala nagarree ulfa qabduu jechuudha jedhe. Assaadis, jaaffaan, an Abii Khaalid, Abbaa Khaalid, Hakiim ibn Hizaam kajaaniin, radiyallahu anhu, Rabbi irraa jaalatu, qaala, ni jee, qaala Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam, ergamaan Rabbii ni jee, nagaa fi rahman Rabbi irratti haa jiraatu, albeey'aani, namni lama ka walii gurguran, ka bituunis beey'aanuma jaarsa shari'aan takkumaa, ka bituu fi ka gurguru jechuudha. Maanaan isaa silaa albeey'aan, namni lama ka walii gurguru, ka bituunis beey'aan gidee joomma lama, namni lama ka walii gurguru jechuudha. Isin silaa maa jechuudha? Hiikkaan silaa namni lama ka gurguree walirraa bitu jechuudha. Hiikkaan silaa. Beey'iin kun gurgura irrattis nima dubbatama. Ga'een gurguruun bituu irrattis nima dubbatama jechuudha. Albeey'aan, namni lama ka bitee wali gurguru, bilkhiyaari, filmaata qabaniya, maa lam yatafarraqaa, waan addan bahiniin filmaata qaban, filmaata qaban. Bitaa gurgurii kana shaaruu keessatti filmaata qaban, waan osoo addan bahin, waan addan bahiniin bitaa gurgurii kana, kunis hin gurguru waan kiyya jee, kunis gatiin kafalu narraa hafu jee, bitaa gurgurii kana fasxii godhuu, shaaruu irratti filmaata qabaniya, waan addan bahiniin ka waan addan bahiniin. Takka adda adda baan immoo hin ta'u, takka adda adda baan sani hukumii biroo qabdi. Albeey'aani, namni lama ka bitee wali gurguru, ka gurguree walirraa bitu, bilkhiyaari, filmaata qaban, maa lam yatafarraqaa, waan addan bahiniin, waan gargar hin bahiniin filmaata qaban. Filmaata maali? Filmaata shaaruudha. Kunis hin gurguruu jee shaaruu, kunis hin kafalu jee, gatiin kafalu jee shaaruu. Tokko meeshaa gurguraame, tokko maallaqa waa bitaame, kunis hin bitu jee shaaruu, kunis hin gurguru jee gurgura shaaruu, kunis hin bitadhu jee shaaruu filmaata qabaniiya. Gaafam? Waan addan bahiniin, maa lam yatafarraqaa, waan addan bahiniin. Fa'in sadaqaa, yoo dhugaa walitti himan, isaan lachuu dhugaatti wal himan, wabayyanaa, eybii waan gurguranii waan bitanii san walii ibsan, sadaqaa, dhugaa walitti himanii, wabayyanaa, walii ibsan, aboo meeshaan tiyya tun eybii kanaa qabdi jee ka gurguruus ibse, ka bituus maallaqni kiyya gahaa miti, hanganaan narraa irrudho jee eybii maallaqaa san ibse. Garteemma lachuu yoo walii ibse jechuu jiraa bara. Fa'in sadaqaa, yoo dhugaa walitti himan, ka bituu fi ka gurguru dhugaatti walitti himan, wabayyanaa, walii ibsanii, ka gurguruus eybii meeshaa sanii ibse, ka bituus eybii gatii maallaqaa san ibse, maallaqaa narraa irruudha, wani inni itti bitu kun hir'inaan rakkoo kanaa qaba jee, eybii waan bitanii walirraa itti bitanii san, walii itti gurguranii san ibsanii, buurika lahumaa. Isaan lachuutu barakaa keessa godha maafiyaa fi beey'ihimaa, waan walii gurguranii walirraa bitatanitti barakaa godha maafiyaa. Kunis meeshaa fudhate san keessa barakaan godhamaaf, kunis maallaqa fudhame keessatti barakaan godhamaafiyaa. Takka dhugaa walii himan, lama immoo eybii waan sanii walii ibsan. Akkasiimi buurika lahumaa, isaan lachuu barakaa keessa godhamaaf, fi beey'ihimaa, gurgura isaanii lamaan keessatti, bitaa fi gurgurii lamaan isaanii keessatti eybii barakaa godhamaaf. Kunis meeshaa fudhate keessatti, kunis maallaqa fudhate keessatti. Tokko meeshaa fudhatee deema, tokko maallaqa fudhatee deemame. Namuu waa wal jijjiire san irratti barakaa godhamaaf. Wa in katamaa, yoo isaan lachuu dhoysan, eybii meeshaatii fi eybii waan itti bitatu, kunis waan itti bitatu dhoyse, kunis waan gurguru san eybii isaa dhoyse, yoo lachuu dhoysan, wakazabaa, wali kijiban, kunis bar made in Ameerikaadha boo jiruun siin jaa, bar aan danyaadha, barbaaddu magaalaarra hin jiru ee kijibe. Kunis boo beekaati bar nama kiyya jeeti malee, bar achitti bar meeqa naan jedhaniitiin didee dhufe, sumaan fayyaduu dhufe jee asii gartee itti kijibe kaa. Maala xiqqaa tokko mituu kijiba. Kunis beekte jarri lachuu wali kijibe. Muhiqat, haqamte, barakatu, barakaan bee'ihimaa, gurguraa fi bitii isaanii haqamtee jala. Kunis waan silaa fudhate san wanni san hin agarre barakaan qabduuf. Kunis maallaqa fudhate keessatti barakaan qabuuf jechuudha. Duba eenyu najaaba, eenyu naggaadee kamiin najaaba? Yoo akkana yoo jenne, amma naggaadee ganaa samii buuftaa, naggaadee Jibriil faa fiddee maddabdamo, eenyuun najaabaa? Naggaadeen dhugaa dubbatu hin jiru. Kijiba sheexaanaan eenyu gurgurattee jennaan, kijiba naggaadeetti gurguradhee jee gaaf tokko sheexaanni. Kijiba eenyu gurgurattee jennaan, kijiba naggaadeetti gurguradhaa, naggaadeen irraa bitaa jee jaan, kintaala meeqaan qaba jee jaan kijiba. Nama akka shari'aan jiru kun bar laa ilaaha illallah. Wa in katamaa, yoo jari lachuu dhoyse, eybii waan bituu fi waan ittiin bituutii fi waan gurguruu san dhoyse. Wakazabaa, wali kijiban. Kunis amma bar kijiba jechuun bar kijibni laa hawla. Amma bar meeshaa tana fidanii laal madaabaraa bitanii, madaabaraa birootiin itti naqanii halkan hodhaa bulan madaabaraa. Meeshaan bar madaree tokko, madaabaraan immoo bareedinni isaa made in bar made in xiqqoo malee bar irra kataban, made in kan madaabara adii irra kataban, galgala hodhaa bulan. Kaartoon haarawaa kana bitanii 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 salliixaa kabiroo keessa naqan. Kaartoonni immoo bareedina. Chaabbaa gixxim itti godhan. Madaabaraan ni bareeda. Kaartoonni ni bareeda. Keessa immoo gubbaan nama rabbii, keessi quduraa rabbii. Xaasaa ni bittaa rama, xaasaa madaabaraa ni bittaa, kaartoona ni bittaa. Ka keessan neecu kun ka biroo, ka gubbaa jiru kun ka biroo. Namni gizee dhufe zaahiruma kana ilaalee, abboo ka leencaa kana naa kana jedha. Leenca kanaan fadha. Keessi bar bashoo hongoo bar. Walirraa dhoysan. Kunis ni dhoysa, kunis ni dhoysa. Gartee? Laa hawla walaa quwwata illa billah. Tokko yoo dhugaa himee tokkichaan san najaabee. Kaanuma irratti qoxarii lakkaawu. Yaa obboleessu, bara waan namni takka nagaa ba'uun ture, namni takka nagaa ba'uun jiraatu bara. Akka amma hadiisni himu kanatti wa in katamaa yoo eybii dhoysan jara lachuu ka bituu fi ka gurguru wa kazabaa wali kijiban wali kijiban wanni kun yaada andanyaadha takkaffaadha kabarra wanni kun darajaan isaa sadaffaadha takkaffaa jee kijiba akka isaan jiru jee kijiba. Muhiqat haqamte barakatu barakaan beey'ihimaa gurguraa fi bitii isaanii adda haqamte irraa haqamteeya. Muttafaqun alayhi Bukhaarii Muslimii irra walii galee. Bukhaarii Muslimiitu irra walii galee jechuudha. Baabul muraaqaba baabni kun baaba rabbi firra eeguu irra dubbatan. Rabbi firra eeguu. Qaala Allaahu ta'ala Rabbiin ol ta'e ni jedhe. Alladhii isa yaraaka si arku Rabbiin hiina taquumu wayita salaataa dhaabbattu. Wa taqallubaka ammallee yogguu gara gaggaltu si arku fi saajidiina warra salaatu wajjin si arku Rabbiin. Haala cufa keessa si arka. Yogguu salaataaf kaatus si arka. Yogguu salaataa keessa gaggaragaltee jilba qabatu sujuud cufa si arku Rabbiin. Akkana jechuun Rabbi firra eegi jechuudha. Firra eegi jechuudha. وقال تعالى ربي ولتين جي وهو معكم ربي سن يوجي جرا أينما كنتم بكم إسن فيتن يجرات معية ذاتاتي مت ها معية العلم بكم سان سن يوجي جرا بكم سان بكم فيتن جراتنو سن يوجي جرا معية مال مثل معية العلم يجرا وقال تعالى ربي ولتين جي إن الله لا يخفى عليه ربي رتين دخت الشيء ونتكلم في الأرض دتي خست ولا في السماء سمي خست ونتك ربي رتين دخت يا. وقال تعالى ربي ولتين جي إن ربك ربي خيل بالمرصاد إيه أنا قال لا فكيل رسيقتايا لا فكيل رسيقتا ربي. وقال تعالى ربي ولتين يعلم ربي بها خائنة الأعين إجا سني بها ربي. ها؟ أما تسوت ما كان يتي انت لذلك أكي أغر تامي يتي لالت نبي خائنة ربي إجا يعني إجا كان واحد تي لالت سوتا لالت دير تناس نبي ربي. أكن أشوف ربي في الرأي يجي ربي حتى كده والتو سيار كان إجا خائنة سنيارت وما تخفي صدور وان قمتنا ما دوستوس ربيني أركايا وني ربي رد أخذ تكلين نجرت غرباتو كوتو عمر برد في رأيتيس سنجين رأي دلخل teenyu jennaanu ta gabricha gooftaa kiyyaati jeen duba dila kana keessaa takka naa kanni jeen ay galgala wayii lakkaa'ee sirraa tarakkabaa jeen takka yoo naa kanni dila kana keessaa gooftaan kee hin beeku takka naa kanni jennaan yaa Umar yoo rab gooftaan kee nan agarre rabbii barna harkaa jeen muraaqabaa jechuudha rabbi firra eeguu jechuudha. Umar jeen ati hoolaan tiisitu koon nama tiisita jeen guyyaa hamma ati hoolaan tiisitu koon nama tiisita jee beeta mangistii fidee kam mana masaraa ci daleessite jechuudha. Nama amaanaa qabu. Tokko gaaf tokko osuma akka deemu samii gidee ilaale intala qullaa tokko arke fooqi irratti intala qullaa tokko. Ulii gara samii kana laalu jee bara. Ulii gama samii dachii malee laalu jee guyyaa san booda lafuma laalaa deema. Laa akka rabbi firra eegu rabbi firra eegu jechuun waan akkanaati jechuudha. Rabbi firra eeguun akkana. Amma ati magaazeena tokko seente. Magaazeena tokko seente muraaqabaa jira. Magaazeena kana keessa muraaqabaa jira. Muraaqabaa jechuun kaameeraa jechuudha. Kaameeraa jedhaniiti amma dhoysanii kaayan. Muraaqabaa jedhanii. Wani qaroo jiru maal? Muraaqaba qaroo jira. Asumarraa fudhatanii muraaqabaa kana. Muraaqabaa achi kaayanii jiran. Abbaa afur achi kaayanii jiran. Amma kophaa kee jirta. Haateeti imma saboo akkanumatti afaan goggogaa taa'a. Jettee maastikaa tokko fudhatte. Nyaatta boo nam tokko hin jiru jettee. Xiqqoo teessee ammas karameellaa ammaarattee nyaatta boo. Wanti xiqqaa kana maal nama godhattee faantaa tokko banattee gixin goote. Kaameeraan. Akkasii akkasii. Haatee boo waan hin boru barcaa godhoo jettee maqalaas harkiftee hammaartee keesha guurratte. Achi jaartu jira. Laakiin gaafa biroo dhufta. Amma qaanyoyte galgala namtichi gidee deeme ganama kuna kaameeraa ilaalee sammooda baatii takka dukkaana cufuuf deemna dalagaa barbaadadhu sin jaa. Eeda akkana nyaatte siin hin jiru. Eeda akkana guurratte siin hin jiru kiyyoo kaa dalagaa xiqqashoo dhaabuuf deemnaati. Dachiin soomana deematis warra yaaddee ganda keessan. Jee si gaggeessaa jechuudha. Laakiin ati ammaa gaafa biroo dhuftee magaazeena kana seente hogguu seentu kaameeraa jiraa yoo beekte asiinis kaameeraa na harkaa jiraa yoo beekte hancoosa kana nyaattaa? Maal firra eegu jirtu? Kaameeraa firra eegu jechuudha. Kaameeraa san jiran eenyu nama arga? Rabbi firra eeguu jechuudha amma muraaqabaa Rabbi firratti eeguu jechuudha. Amma bar aalamni bar amma namni wal sodaachise maal beektaa? Addunyaan tun kaameeraa wal sodaachifti. Namni kaameeraa sodaa amma qaccee amaanaa jabeessu jira. Kaameeraa sodaa namni kun laal ala qulqulluu namaa ta'e kaameeruma sodaa. Laakiin namni kaameeraa namaa sodaatee kaameeraa rabbiin sodaate noo. Tokko gaaf tokko dawwaleeti aloo jeen aloo التليفون تحت المراقبة jeen. Kana jechuun bar telefoona kana rikardii godhanii jiranii mootummaan. Haasa'uuf deema siyaasatti haasa'uuf deema. Eewwa eewwa jeen kaan taatal muraaqabaa jeen. Akkasitti bakka ija wal agarra jedhanii wal irraa dhaamsan biyya Arabaatti jira. Nama gartee namni gartee nama akka sodaatu. Moo isin hin galleensa. Itti dawwalee haloo jeen. الجوال تحت مراقبة جين ريكاردي godhamu jira yaasawni keenya kun تحت المراقبة yoo jeen aya baanate waajaa wal agarraa qaamaa wal agarree haasawna jee dhaamsee jechuudha. Nama akka sodaatan gartee nama akka firra eegan. Amma baabni kun maali? Baaba muraaqaba Rabbi firra eeguu jechuudha. Rabbi firra eeguu. Laa hawla walaa quwwata illa billah. Alladhi yaraka hiina taqulub wa taqallubaka fi saajidin. Cufa haala cufa keessa si arku kana. Isa kana firra eeguu qabdaa jechuudha. Wa amma al-ahadiisu immoo hadiisa irraa fal awwalu ka duraa عن عمر بن الخطاب عمر بن الخطاب irraa odeeffamee رضي الله عنه ربي irraa jaalatu قال ni jee عمر بينما نحن jidduma nuti جلوس taa'u jirru عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ergamaa rabbii bira taa'u jiru nagaa fi rahman rabbi irratti haa jiraatu ذات يوم gaaf tokko اطلع علينا nurratti millatee رجل gurbaan tokko شديد بياض الثياب akkaan huccuun isaa adiidha. شديد سواد الشعر akkaan rifeensi isaa gurraachaa. لا يرى عليه isarratti hin mul'atu أثر mallattoon السفر imaltummaadhaa irratti hin mul'atu yaa. Akka imaltuu hin jenne rifeensi isaa adii rifeensi isaa gurraacha. Akka karaa dheeraa dhufe hin jenne huccuun isaa adii. Silaa namni safara deemu maal ta'a? Silaa rifeensi mataan kun mammaramaa ta'uu qaba. Kan filatame qaba. Mataan kun kan butute ta'uu qaba. Ammas ukkaawaa ta'uu qaba. Akkasuma akkasuma miti. Huccuun silaa adii ta'uu hin qabdu. Xurii ta'uu qabdi. Akkasiimi? Garuu qaamni isaa adiidha, huccuun isaa adiidha, rifeensi isaa akkaan gurraacha, لا يرى عليه irratti hin mul'atu أثر السفر. Mallattoon nagaree nama imaltuudhaa irratti hin mul'attu yaa. ولا يعرف ولا يعرفه منا أحد. Ammallee nurraa namni tokko isan beekummaas. Akka warra ganda kanaati hin jenne nam tokko nurraa isin beeku. Akka safara dhufe hin jenne rifeensi isaa gurraacha huccuun isaa adii. Akka warra ganda kanaati hin jenne immoo nam tokko nu keessaa qabee isa beeku hin jiru. Ciib wallaahi. حتى جلس إلى النبي hanga namni gurbaan kun. Nabiyyii bira taa'utti sallallahu alaihi wasallam, nagaa fi rahmata biratti haa jiraatu. Fa'asnada, ni irkise, rukbateehi, jilba isaa lameen, ilaa rukbateehi, jilba lameen nabiyyitti irkiseeya. Jilba lameen isaa jilba nabiyyiitti irkise. Wawada'a kaffeehi, shanacha isaa lamaan ni kaayee, alaa fakhzeehi, sarbaa lameen rasuulaa irra kaaye. Jilba isaa lamaan jilba rasuulaa hirkiseeti harka isa shanacha lamaan immoo sarbaa rasuulaa irra kaayyate. وقال جي يا محمد، يا محمد، أخبرني، نا أوديسي، عن الإسلام، إسلام مرة نا أوديسي. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ergamaan Rabbii ni jee, nagaa fi rahman Rabbi irratti haa jiraatu: الإسلام، islaamummaan، أن تشهد، ragaa bahuudha، أن لا إله، gabbaramaan haqaan jiru، إلا الله، Rabbii tokkicha malee، وأن محمدا، Muhammad، رسول الله، ergamaa Rabbii ta'uu ragaa bahuudha، وتقيم الصلاة، salaata dhaabuudha، وتؤتي الزكاة، zakaa kennachuudha، وتصوم رمضان، ramadaana soommanuudha، وتحج البيت، mana Rabbii hamiluudha yaa، إن استطعت إليه، yoo dandeesse gama isaa، سبيلا، karaa yoo dandeesse. Karaa سبيلا jechuun الزاد والراحلة، sinqii fi yaabbii, simbii fi yaabbii, tikeeta darsoo marsii fi waan nyaattu. سبيلا jechuun kan meeqamma arkaan islaamaa? Shaniimi. قال jeen: صدقت، dhugaa keetiya. Akka maa gaafataa? Eega akkana dhugaa keetii ka jechuun ta'e maa duraanuu ni beeka jechuudha. Maa gaafataa? قال jeen: صدقت، dhugaa keetii jeeniya. فعجبنا له، ni ajaa'ibne jaan sahaboota ajaa'iban. يسأله ويصدقه، gaafatee dhugoomsaayaa tanaan nu ajaa'ibsiiseeyaa. Gaafatee dhugaa keetii jechuu tanaan nu dinqisiisee jaan. قال ni jee ammas: فأخبرني عن الإيمان، iimaana irraa na odeessi. قال iimaana jechuun أن تؤمن بالله، Rabbi dhugoomsuudha، وملائكته، malaayikoota isaa dhugoomsuudha. Malaayikaa mufsalaa fi mujmala. Mufsalli kurnan, 10, mufsala nu hime, 10 nu hime bar: Nakiir, Munkar, Aqiib, Atiid, Nakiir, maal jee maqaa isaa, Malakal Mawt, Israa'il, Irzaafiil, Jibriil, Mikaa'il, Maalik, akkasii 10 nu hime mufsala jechuudha. وملائكته، malaayikoota isaa dhugoomsuu, mufsalaa fi mujmala. وكتبه، kitaaba isaa dhugoomsuu, kitaaba Rabbiin buuse samiirraa, mufsalaa fi mujmala. Ka Rabbiin nu hime afur mokkana nu hime, kaanis dhugoomsuu ni jira jaanii. ورسله، ergamoota isaa dhugoomsuu, ergamoota 25 nu hime, ka maqaa isaa nu himinis dhugoomsuu, Rabbii erge jaanii. واليوم الآخر، guyyaa aakhiraa dhugoomsuu. وتؤمن، ammallee dhugoomsuu، بالقدر، qaddara dhugoomsuu، خيره، khayrii isaatis، وشره، hamtuu isaatis dhugoomsuu. قال صدقت jeen ammas, dhugaa keeti. قال jeen amma: فأخبرني عن الإيمان، iimaana irraa naa odeessi، عن الإحسان، ihsaana irraa naa odeessi. Ihsaana jechuun waa bareechanii dalaguu, waa bareechanii dalaguu. قال jeen: أن تعبد الله، Rabbi gabbaruudha ihsaanni، كأنك تراه، akka waan laaltee agartutti Rabbi gabbaruu. فإن لم تكن تراه، yoo arkuu baattellee، فإنه يراك، isaas si arkaa. Lalamma akka waan Rabbi agartutti Rabbi gabbaruu jechuudha. Laakiin immoo wayi agartaa? Ni agartu Rabbi. Yoo arkuu baatte isaan na arka jettee gabbaruu. Lalamma ati dalagaa takka abbaan kaampaaniidhaa, abbaan dirijjitiidhaa dhufee arra isin hojii oola. Baatii jaha jaha guyyaa tokko dhufa. Dhugumatti guyyaa inni dhufee isin hojii oolu sanii fi guyyaa kaa wal qixa daleeydaa. Arrabi isaa jira numan bareechitu. Maaliif? Si harka gaa. Yoo Rabbi arkuu baattellee isaan na arkaa jettee Rabbi gabbaruu. Oguu san ni bareechisa, hin bareechitu. Akkas jechuudha. Dalagaa ihsaana jechuun akka ihsaana jechuun maanaan isaa waa bareechuu jechuudha. Waa bareechanii dalaguu. Amma waa meeqa nu hime? Arkaana islaamaa shan, arkaanni imaanaa jaha. Laakiin leexaadha amma leexaa. Leexaa mee bareechaa xiqqoo goobatti godhaame. Arkaanni islaamaa salaata, soomana, onni kun leexaadha. Jeen kunis leexaadha. Ka waan kana bareechu maal ni beektaa? Dalluunsaa. Dalluunsaa ihsaana kana. Ihsaana yoo qabaatte ati soomanaas ni bareechita, salaataas ni bareechita, zakaas ni bareechita. Meeqaan zakaas ni bareechita, shaneen arkaana ni bareechita. Sana imaana ni bareechita hin bareechitu. Ka waan kana akka miidhagu godhu dalluu. Ka dalluu qabu ka dalluu hin qabne wal qixa ni bareedaa? Kamiirra miidhaga? Dalluun isaa maali amma ka waan kana bareechu? Arkaanuma imaanaatii fi arkaana islaamaa meeqa amma? 1 5 1 4 1 5 1 6 10 takkaami? Ka 12ffaa kun yoo hin jiraanne hin bareedu. Muraaqabaan qabdu jechuudha. Waa muraaqabaan qabdu jechuudha. Kana ihsaan jechuun dalagaa bareechuu jechuun Rabbi firra eeguu jechuudha. Dalagaan bareechuun bar Rabbi firra eeguudha bar. Muraaqabuma jechuu bar. Ihsaan jechuun muraaqabaa jechuudha. Dalagaa bareechuu jechuudha. Yoo Rabbi firratti eeguu fi dalagaa bareechuu barbaadde ihsaana kanaatutu shanan arkaanaatii fi imaanaatii fi jahan imaanaatii fi jeen arkaanaadhaa bareechaa jechuudha. Qaala jeen fa akhbirnii ani sa'a mee qiyaamaarraa naa odeessii jeen. Qaala mal mas'uulu anha. Qaala jeen ergamaan Rabbii nabiyyiin mal mas'uulu anha ka gaafatamu ka isii gaafatamu kun waan taane bi'a'lama ka beeku mina saa'ilii ka gaafaturra ka beeku waan taaneya. Aniin gaafatamu kun atii na gaafattu kanarra ka beeku waan taaneya. Anaa fi ati wallaala qiyaamaa keessatti takkumaa jechuu isaati. Gartee ma mal mas'uulu anhaa irraa gaafatamaan hin taane bi'a'lama ka beeku eenyurra mina saa'ili ka gaafatu kanarra. Atii na gaafattu kun ana ati anin gaafatamu kun ati kana gaafattu irra hin beeku jechuu isaati. Qaala fa akhbirnii an amaaratiha haya mallattoo qiyaamaa irraa naa odeessi. Qaala jee mallattoon qiyaamaa an talida al-amatu gabrittiin rabbatahaa gooftaa dhaluudha yaa gooftaa fit dhaluudha gabrittiin gooftaa dhaluudha. Wa an tara al-hufaata arkuudha warra miilaan deemu curaata warra qullaa yaa'u aalata hiyyeeyyii ri'aa ashaa'i warra re'ee tiisu arkuudha yataxaawaluuna isaanii walitti dhaadatan fil bunyaani jaarmaya keessa walitti dhaadatan arkuudha yaa warri silaa miila qullaa deemu huccuu qaamarraa hin qabne, re'ee tiifatu, gaala tiifatu, tiisiteen re'ee tiisu kun akkasin magaala galanii jaarmayaan walitti dhaadatuu arkuun mallattoo qiyaamaatii yaa. Dhugumaa koo ammaa hunoo talmaa jiraa immoo amma bar baadiyyaarraa dhufanii fooqii gurguddoo ijaaramee bara ammaa. Kanuma dur miskiina kana waa takka hin qabneetu dachii gurgurate. Dachii gurguratee karaan irra dhufee dachii mootummaan saartifikeeta kanneef deemaatii maallaqa beenyaa kanneef mootummaan. Akkasii moo akkasii miti? Ati bara barana hajjii eenyu godhe beektaa? Hajjii bar gabaree godhe barana. Hajjii gabaree godhe. Tujjaaran bagarraa jijjiire rabbiin. Guyyuu silaa akkasuma miskiinawee jiraata. Re'ees fidee ati rasheetti irraa bittee inni galee nyaata. Ati re'ee qarshii shaniin nyaatti. Haaji re'ee meeqa bitteen jeen dur qarshii meeqa binnee jee korbeessa qarshii shanii binnee jee foon nyaannee kalloo qarshii sadii gurgurannee jee. Meeqa nyaate jechuudha? Korbeessa qarshii lama nyaate jechuudha. Miskiinni kun dhufee baga jaaratee moo laakiin kan mallattoo qiyaamaati beekaa. Kanummaan re'ee tiisu san, kanummaan huccuu miilarraa qaamarraa hin qabne, kophee hin qabne san isuma kanaan magaala galee qallaa gurguddaa jaaree waliin dhaadataa jira. Mallattoo qiyaamaati. Summa inxalaqa eegana akkana je'ee kute deeme. Falabistu niin taa'e maliyyan zamana hanga tokko guyyaa 3 jechuudha. Summa qaala ni je'e yaa Umaru yaa Umaroo atadri ni beektaa man issaa'ili ka gaafii na gaafate san eenyu ni beektaa ka gaafii na gaafate san. Qultu Allah wa rasuuluhu a'lam niin je'e Rabbumaa fi ergamaa isaa beeka. Qaala fa innahu Jibriilun bar Jibriili. Aataakum isini dhufe yu'allimukum isin barsiisuuf dhufe amra diinikum waa'ee diin keessanii isin barsiisuu dhufe yaa. Sahaabota kanaatu guyyuu nabiyyii taa'eetu sodaaf waan gaafatan. Sani Rabbiin Jibriil ergee Jibriil gaafate jechuudha. Akkana gaafadhaa waan irraa baradhaa. Sheekaas isaa malee sodaachuun gaarii miti. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا الله نستغفرك اللهم ونتوب اليك.